Bismillah. Eegali. Waa. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam. Kanneen Inxooxxoo keessatti khutbaa daawwattootaa fi hordoftoota Maqaa Rabbi bakka hunda jira wayi. Xiqqaa fi guddaan, dhiiraaf dhalaa, biyya keessaa fi biyya alaa kanneen daawwattan. Har'a gaa daawwii bakki isin ilaalaa jirtan kun iddoo Inxooxxoo Paark kan jedhamu achi keessatti. Garuu live akkana wayyaa bar. Yoo jijjiirame achi keessatti argama inshallah. Mee isin hundinuu walumaan maal akka fakkaatu hojjaan afaaniin osoo hin ta'in hojiidhaan hanga dandeessanitti nu faana tura, daawwadhaan isumaan afeerraa kooti. Walumaan haa daawwannu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duubaan isa kaasatti. Nama bira na keessa kan laala yaa dura. Wamaan ta'uti. ها؟ واه شوف كان اعطيك طريقه، استنى، ركز. Sorry. እዛ ጋር ነው ትኬቱ የሚገባ። Ana boodarra godhannaan dhibba. ها? Boodarra godha magaalaa kana laala. Hundaafuu gaa onnaa goonu. Okay. Ayye, salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Warreen karaa gargaraatiin daawwattan share godhii, share godhaadha. Daawwadhaame maal fakkaatti Inxooxxoon Ibrahim Ansaar jedhama. Kunis biyya kunis Sheekh Ibrahim Ansaari. Mee Sheekh Ibrahim Ansaar salaamtaa jiini, hordoftootaan salaamtaa jedhanii, baga nagaan dhuftanii waan deebisaa ergaa jettu. Achi booda immoo isaan daawwachiisna tokko tokkoon. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota Feesbuuka Abu Al-Ansaar Al-Oromii jalatti argamtan, baga dhuftan, baga jiraattan, baga irra geessan. Bakki itti argamnu paarkii Inxooxxooti. Paarkii biyyoolessaa biyya keenyaa jechaadha. Bakka bashannanaa, bakka namoonni baay'een itti argamu, bakka ijaan waa hedduu ilaaltu, uumaa rabbi tafakkurtu, bakka gaarran gurguddaa, mukkeen garaagaraa namtolchee fi kan rabbiin uumellee hedduu jira. Kanaaf inshaallah irra guyyaa irra akkuma obboleessi keenya Abul Ansaar dubbattee ka'etti Inxooxxoo paarkii irratti argamna. Achi keessa deemnee immoo waa hedduu isin daawwachiifna. Walumaanuu akka turru abdiin qaba. Like, share. Mee kanarratti wanni ergaan gabaabaan ati asirratti warroota daawwachuu jiru kanaaf ati dabarsitu akka walumaa galatti ergaa walii gala namni bakka kanaatti illee of irraanfachuu akka hin qabne ergaan ati dabarsitu yoo jiran. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa dachii kana uumuu wantoota ilma namaatiif ta'an waa hedduu irratti uume, wantoota kaanis halaal godhee, kaanis haraam godhee, ammoo uumaa rabbii daawwachuun, bakka kana lallaaluun, gaarran garaa garaa ilaaltee, bineensota yookiin bineeldota garaa garaa illee ilaaltee, bosona gurguddaa rabbiin uume ilaaltee tafakkura gochuun uumama jiru uumama ajirilletti argattu. Rabbiin maal jedha beektaa? Dachii kana keessa deemaatii lallaalaa jedha, akkas hin jiru. Akkas. Kanaaf dachii kanas deemtee uumama babbareedduu agartee rabbii kee galateeffattaa. Uumaan rabbii kun hangam ta'e guddaa akka ta'e, rabbiin keenya hoo uumaan isaa tokkana guddaadha. Rabbiin immoo hangam ta'e guddaa akka ta'e qalbii kan kee asumaan beekuu danda'a jechaadha. Kanaaf inshallah gaanullee har'a bifuma gammachuu qabuun egaa har'a paarkii kana daawwachaa jirra. Baay'ee bareedaa. Isin illee warroonni biyya alaa jirtan gaafa biyya kana dhuftan ammoo akka inni irraanfanne ishii asuma dhufuu akka inni irraanfanne koottaatii Finfinnee gad daawwadhaa, nu mul'atti. Maasha Allah, ka'annaka taraaha, yaani akka waan gubbaa dhaabbattee agartuuti. Akkana egaa insha Allah. Inshallah maaltu jira seete, namni inshallah biyyi teenya, okay. Abshir, abshir, abshir. Namni biyya ofii dhufu hogguu biyya ofii daawwatu mee kanatti mee maal fakkaatti gaa haa jennu. Mee Ibrahim, namni gaa hogguu biyya ofii dhufu biitti fiilleen bareedinii biyya ofiillee hogguu harkitu hedduu xiqqishoo biyya fi hogguunii fi future fuula bareedaa hogguu irraa harkitu hedduu sitti si gammachiisa. Sanii fi fuula duratti illee biyya teenya akka biyya addunyaatti, akka alamaatti, akka Awurooppaa, Ameerikaa caalatti akka guddattu hawwii qabna insha Allahu ta'ala. Sun hundinuu gaa mee bakka jirtanii bakka jirtanitti hanga dandeessan du'aayis godhuu, biyya fiitti illee akka isinillee gamanumaan dhuftanii biyya teessanis akka daawwattan isinin jenna insha Allah ta'ala. Mee as gubbaa eessarraa ol baasna immoo? Akkana kun. Kana keessatti deemnaa bakki saayikila oofan jira. Gara boodatti immoo bakki fardaa Bakki fardaas jira. Bakki darbannaa waraanaa illee jiraachuu danda'a. Iddoolee baay'ee daawwachuu dandeenya waan ta'eef amma ba'uudhaaf gara naasii. Mee warra mayyuu maal jetta asirratti haa ta'u? Har'a guyyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhufna gaa Inxooxxoo giddugala Finfinnee halaalaa Finfinneen teenya jechaan oollu jenneeti magaalaa teenya daawwachuu jirra. Bakki kuni alhamdulillah keessa deemuu keenya hedduun gammade ani bakka tana dhufuu kana maaliif handhuura Finfinnee alagaa fi teenya waan taateef. Daawwachuu qabna abbaan waan fi deemee to'achuu qaba kanaan isinin jaaga Abul Ansaar. Maashaallah. Warri namni tokko tokko beektaa Finfinnee afaanumaan ta'anii teenya teenya teenyaan gaa beektaa keessaa goojjoon qabnes nama dhiba. Mee teenyaa maaliin mirkaneessitaati? Namni biddeena faarsadhaaf beelan ba'u jedhanii fagoo teessee teenyaa qofa osoo hin taane dhufteellee daawwachuu qabda, dhufteellee qubachuu illee qabda, ittillee hojjechuu qabda, ittillee barachuu qabda, ittillee barsiisuu qabda. Dhiibattee seenuu qabda si galee namni carraa tokko namni carraa wayii fidee fi kottuu seenii jedhee si afeeru hin jiru. Akka fedhattu jechaadha. Afeerraa namaa eeggachuun. Keeniyaa deemanii, Saawud Afrikaa deemanii, bakkoota garaagaraa deemanii ifii isaanii laffa'anii dhaabbata meeqa wajjin waliigaltee uumanii kunis achi ba'ee itti baratee afaan isaallee baree qophii meeqa dalagee biyya san gahuu danda'a jechaadha. Akkasuma kanneen biyya Arabaa deemanis asiin Bosaasuu fi Jabuutiidhaan wanni isaan ta'an karaan sun haa himu namni tokko bakka tokkotti gahuudhaa fi waan tattaaffii isa fedha. Finfinneetti galuudhaa fi itti abbaa ta'uudhaaf dhuftee qubachuun dirqama, itti rakkachuun dirqama, itti beela'uun dirqama. Ittiillee tumamtee barbaachisaa ta'e ittiillee hidhamuun illee jira. Kanaaf biyyi kan kee immoo suutuutti aana waan ta'eef namni biraa immoo dhufee algaa qopheessee kootu asirra raffisiin hin jedhu waan ta'eef namni biddeena faarseef beelan bahu itti dhiyaannee biyya keenya ta'uu akka mirkaneessuun jira. Kan na cinaatti argamu immoo obboleessi keenya Jaabir Kadir jedhama dhalataa Dambidoollooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Feesbuukii Abu Ansaarii. Eeywa. Ajannu. Ajannu. Abu Ansaar isa bukkeettis kan argamu ilma isaanii ta'ee beeku Ibrahim Ansaar. Namoota kana wajjin jirra amma bakki nuti itti argamnu tabba Inxooxxootti ol baanee magaalaa keenya asii gad daawwachaa jirra. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Feesbuukii isaanii ammallee akka isin sirriitti magaalaa Finfinnee daawwattaniif bakkoota tokko tokko isin agarsiisanii jiru. Ammas itti fufnee kan isin agarsiisaa jiru ta'a. Magaalaa Finfinnee yeroo baay'ee fageenyarra dhaabbannee kan keenya jennee achitti qubatti qabna. Akkas osoo hin taane bira dhufnee kun kooti jennee keessa jiraannee mana kooti yoo jennee falmannetu irra caalaadha jedhu obbolaan kiyya. Dhugaadha waan tokko keenya osoo jedhanii oo ee dhugaadha wanti kun keessani jedhanii warra keessa jiraatan baay'ee jira. Anillee asirratti waan takkaan jechuu fedha. As keessatti irra salaannee deemuudhaan fedha jechuudha. Abshir salaata hedduu salaanna. Bakki kun bakka keenya daawwannee keessatti illee salaannee amma sa'aan itti argamnu kana sa'a zuuriidha. Sababa kanaan asumarrattu bakka hundaa Obboleessa odeessuu kiyya kan nu dhiifama Akkas. wajjin maqaan keessan Maqaan kiyya wal beenna wal baruu aaraa isinitti fakkaatin Sirrii daawwattoota keenya. Abdurrahmaanii Jaamaa Harargee Ba'aa Aanaa Mayyurraayi. Ani immoo akkasuma Jaabir Fadir Sifaawun jedhama godee Qelleen Wallaggaa Dambidolloo irraa baga wal barre. Amma maal jedhaa jiru? Obboleessi keenya maal jedhaa jira? Fathii goonaa bakka kana akka gaafa fathii makkaa sana fathii goonee keessa salaanne mirkaneessinee deemnaa jechuutti jira. Maasha Allah akkasuma sodaa tokko hin qabnu sanaaf waliin. Karaa akkasuma warroonni daawwattoonni keenya kanneen kabajamoo fi jaalatamoo karaan feesbuukaatiin karaa yuutuubaatiin akkasuma DDM channel multimedia yookaan karaa saniinis warreen nu daawwattan insha Allah taala isin hundinuu gaa biyyi tun akka biyya afaaniin teenya osoo hin taane teessan akka taatu insha Allah hojiidhaan akka mirkaneessitan karaa hanga dandeessaniin nulleen warreen qubachuu barbaadan karaa dandeehamuun deeggarsa barbaachisu nullee akka goonuuf asumaan waada seenna akka namni obboleessi fi obboleessa fi itti qubsiisutti akkasitti inshallah akkasitti akka karaa namni obboleessi fi obboleessa itti qubsiisu wal qubsiisutti wan deeggarsa barbaachisu gara keenyaan wareegama barbaachisu kafallee akka asitti illee magaalaa tana magaalaa teenya waliin godhuudhaaf tattaaffii barbaachisu si wajjin taanee ni goona. Qubachuu inni barbaadulleen dhuftee asiin karaa kanaan nu qunnamuu dandeessa. Akka Rabbiin nu arkutti akka namnillee nu beekutti inshaallah nuti arraaf osoo hin ta'in boruuf hojjenna. Inshaallah boruuf hojjenna arraafii miti boruuf hojjenna. Waan dandeenyu wareegama qabnuun humna teenyaa fi wanni namni wareegama namaa kafaluun tokko guddaan yeroo fi eegasii immoo humna ofiiti. Wanni guddaan qaaliin ammaas yeroodha. Yeroodhaatu qaaliidha. Yeroo teenyaas baasnee akka isin as keessa jijiraamiin walumaanuu anaafis ta'e isinis waliin akka wal qubsiifnu, akka qubannu, akka qubattaniifis deeggarsa barbaachisu isiniif goona, isin cinaa dhaabbannaa inshaallah hangas dhumnu. Dhugaadha. Kanatti aansuudhaan immoo akkana ol kunneeti gaa waan jiru laalla. Waliin. Abshir. Ni laa mee daawwadhaa inshaallah taala walumaanuu. Argamu kun egaa mana itti haara galfatanii kaaffeewwan garaagaraa as gubbaa jirtu. Namoonni Warra mataa banaallee arguu dandeessu. Saniif gaa kanallee bakka mataa banaa kana dhuftanii maal godhuu dandeessu? Bakka mataa cufaa godhuu dandeessu. Egaa itti hirmaannee sirra si qabna. Irraa dheessuu osoo hin taane ilaala, amma aadaa garaagaraa maarree ni jiraami. Agarsiisa garaagaraa ol baanuu fi kaaffee kana. Kan ol baanee haa fuula. Sunii fi saniif akkas egaa inshaallah walumaan taanee haa daawwannu, daawwadhaan isin jaa. Inxooxxoo gisee dhuftu garuu Inxooxxoo, how are you? Inxooxxoo kana maa osoo hin ta'in keetii Inxooxxoon kana kan astaanii bakkuma ta'anii beektaa, namni gariin hamilee buus jedhanii jira, namni tokko tokko. Hamilee ol buusa. Hamilee buus jedhanii jira. Hamilee buus jedhanii jira. Ha bakka taa'ee fatanaa qofa. Achuma taa'ee osuma hin ka'in. Osuma hin ka'iin bakka taa'u fatanaa namni qofa. Namni gonkumaa itti dhiibachuu qaba. Itti dhiibachuu hanga dandeessetti itti dhiibattee laalmi maal fakkaatti? Wanni kun hundi gaa eegamnu hojjetame dhiiroo. Dur hojjetamee hanga ammaa lafa taa'u jiramu. Moo kanumatti uumame? Mootiin meeqaatu dabre beektaa? Warri kanaan dura ture paarkiin isaan nu gorsisan yoo jiraate paarkii garaa isaaniiti, paarkii isaanii jabbisanii paarkii dura wadeeta TV irratti faadha wadeetarraa. Kanaaf waa hedduu agarree, waa hedduu keessa dabarree ni beeka namni biyya kana keessa jiraatu waan mootummaan kanaan dura dalagaa turan garaa isaanii misoomsuu, irree isaanii baasuu, uummata miidhuu, ajjeesuu, hidhuu kan egaa wanni isaan nu gorsaa turanii. Akkana Inni ammaa namni kun egaa dogongoruma qabu wajjinuu haa ta'u. Egaa namni bakka tokko seenu immoo dogongorummoo hin dhabu. Akkasi. Qulqulluu jechuu keenyaa miti. Waa'ee keessa Ammoo haa taa'ee ta'u. haasa'uu jechuutti jira obboleessi Eewa. keenya. Ammas beekaa beeki, iddoon tokko tokko hojjechaa maarree kun numa jira, haalli kun innuma jira, jiraatuuf ta'aa si beektaa. Kanaaf egaa namni yeroo hundaa'u mizaana lama qaba. Ijaa biyyaa salbiyyaata qaba. Akkasi. Gar tokko kan guutamee kan guutamaa ta'ee fi kan irruu ta'e qaba. Garuu immoo wanti amma argaa jirru jecha biyya kana keessatti bakka tokko tokko irratti wanti gaggaariin jira, wanti abdii namatti horu jira. Yoo biyyi kun nagaan si itti fufee waliigalteen si gara fuulduraatti deeme ganaallee waaddii arguu dandeenya jechaadha. Maashaallah. Kanaaf kun egaa firee jijjiirama kana booda waan dalagame keessaa isa tokko, waan dalagamallee hin haallu. Haaluun sirrii miti. Kanaaf bakka sanatti qabe. Oh. Itoophiyaa amma namoonni kun hundinuu irra baay'een isaa Awurooppaa, Ameerikaa, biyyoota garaagaraa, Hindii, Indiyoota, Araboota, haulaa yaani Arab. Hello, how are you? Salaam alaikum. سني بندرس ارجع، ايوه، عفوا، مع الاعتذار، مع الاسف الشديد شوي. اللي عندك وصيه او ماذا يعني شفت في عندما دخلت الى هنا؟ وصية ليش؟ صلي معنا. وصيه يعني السلام، وصية السلام. هذا المكان يعني كم مرة زرت هذا المكان؟ تكلم بالعربي، هؤلاء يعني كلهم. ابغى هذه المرة الثانية. ايوه هنا. كل مرة اجي اديس احبها اكثر. ما شاء الله، كيف رأيت هذا مدينة الجو؟ جميلة وشعب طيب ومكان نظيف وآمن وأجواء جميلة. كيف رأيت هذا المنتزه الانطوطو؟ هذا يعني أكبر منتجع في بوليا في هذا البلاد. في 2019 المنتجع هذا كان مو موجود، الآن ما شاء الله في تطورت والمنتجع هذا جميل والله. ما شاء الله، ما شاء الله، جزاكم الله خير، شكرا. أولا أخونا، من هو اسمه؟ هل سألت من أين جاء هو؟ أنا من المملكة العربية السعودية. من الوين؟ واسمك؟ المملكة العربية من السعودية. المملكة العربية السعودية، من قلب العالم الإسلامي، هي فيها كعبة الشريف. الحمد لله. نحن نحبها، يعني نحب الشعب السعودي. نحبكم برضه. نعم، لأنها هي يعني وبلاد الحبشة وإثيوبيا ترحب بكم مرة أخرى. أهلاً وسهلاً. دائما وأبدا. شكراً. نحن معكم، جزاكم الله خيرا. الله يجزاك. ونحن كمان نحبكم. حبيبي. أحبكم الله الذي الله ايوه. يجزاكم خير. جزاكم الله خيرا. بلاد نصرة هي الإسلام. بلاد، هي بلاد يعني نعم. مكان ولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم. هو نبي، نبي عالم، يحبها كل من كان مسلم، لا من كان في يعني شوي يعني في منافقة، في لا ممكن لا يحبه، لكن المسلم العالمي يحب النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا يعني ماذا تقول للمسلم في الاحتفال يعني وحدة الإسلامي؟ أقول للمسلم يعني بالاحتفال بالوحدة الإسلامية، الاقتداء بالرسول عليه الصلاة والسلام. واحد ها. هذا واحد. ثاني شيء الخوف من الله عز وجل. ثالث شيء الحب يعني للإنسان بشكل عام. البشرية، للبشرية. يعني بكل الأديان نحترم الأديان الأخرى. كمسلمين نحترم الأديان الأخرى، نحب الأديان الأخرى، نتعامل مع بعض، مسيحي مسلم مع كل. أهم شيء يعني السلام أهم شيء، واتباع الرسول عليه الصلاة والسلام في كل شيء. عندما دخلت في اثيوبيا، في بلد اثيوبيا، ماذا اول ما الذي انت شفته وما الذي يعني هزك قلبك يعني عندما دخلت؟ طيبة الناس، ناس طيبين. ما شاء الله. التعامل، ما في فرق بين مسلم مسيحي، اي ما في فرق يعني، ما شاء الله التعامل كل الناس يعني طيبين مبسوطين. هذا بالنسبة للناس، بالنسبة للأجواء، بالنسبة للمكان نظيف، بالنسبة للتعامل مع الناس، تعامل جيد، كل شيء جميل. أنا هذه 9 مرات أنا أجي. هنا؟ نعم، في اثيوبيا. ما شاء الله. انا من اول ما كنت افكر اجيب العائله، زوجتي وابنائي. الان خلاص لما شفت في امان في سلام. فكرنا انا وصديقي ان نجيب العوائل معنا، الاطفال والحريم نجيبهم عشان يستمتعوا بالجو، يستمتعوا بالبلد. انا قبل 12 سنه اول مره جيت ما كانت زي كذا، يعني ما شاء الله اثيوبيا في تطور يعني كل سنه، اي نعم. ما كيف تنظر يعني الملوك، يعني هذه اثيوبيا مر عليها ملوك كثير. ما الفرق بينها يعني ملك هذا الرئيس ابي احمد والملوك الذين فاتوا؟ أنا لا أعرف شيء سوى أن أثيوبيا في تطور، سواء كان السبب الرئيس أو كان السبب الشعب، يعني الشعب الأثيوبي. ما أعرف أنا من يعني صراحة ما أعرف يعني السبب رئيس هذا أو سبب رئيس. تطورها يعني. أيوة تطور ممكن، نعم يا سلام، متقدمة يعني في تقدم يعني ما شاء الله ما رجعت طريقة ورا. الى الصعود يعني. يا سلام، نعم. لا. في طريق، نعم، مقارنة ببلدان أخرى يعني. في طريقة يعني التطور يعني. نعم. ايش اقول لك، انا اسمي أهلاً بحر وسهلاً. علي. أهلا وسهلا. من شرق اثيوبيا. أهلا. من هرر. من هرر. أهلا، حياكم الله. هيا جزاك الله خيرا. أهلاً اوصيك وسهلاً. بتقوى الله ونفسي ونفسي. الله يجزاكم خير. Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Obboleessa kiyya kun Suudi Arabiyaa, mamlakaa Suudi Arabiyaa irraa dhufee, bakki inni irraa dhufe bakka onnee ummata muslimaa, caalama islaamaati, qalbii islaamaa, bakka beeytiin rabbii keessatti argamtu san, bakka dhaloota ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam achirraa dhufe. Insha Allahu ta'ala warra dhaqee ziyaaru, kaabaa ziyaaru, إن شاء الله. Qabrii rasuulaa dhaqee ziyaaru Insha Allah. Rabbi nu haa godhu. Maqaan kee, maqaa yani ismi, maqaa بالكلام العربي oromoo, maqaa يسمى بالمقام اسمك يعني. اسمي عبد. Maqaan kiyya maqaa. حاول أن تتكلم الأورومية. Akkam nagaa akkam nagaa kun akkam nagaa. Akkam nagayaa. نتعلم إن شاء الله. أبشر أبشر، مع السلامة. شكرا والله. Okay taate. Egaa Dirquma gaa afaan illee daawwannaa keenyaa kanatti miti. akkasiin gammaddan abdii guddaa qabnaa. Nu lamatu qoosii gammachuun itti dhagamee jira. Warroota biyya alaarraa seenaa hedduu afaan arabaatiin dubbisnee jirra. Ammoo waan ingiliffaan baranne gaati. Ingiliffaan barsiifte. Xiqqashoon yaala sanis haa dhufu, rakkoon qabu. Maal ishee maal jaanni beektaa, hin danda'amtu waan jiru san gizee hunda yoo nyaatte malee. Afaanis afaanuma fedhe haa ta'u, ni dubbisna, isaanummaa nutti haa dhufan. Kanaaf amma araba diimaa tokko sii dubbisnee jirra. Kan itti aanu immoo faranjii adii wayii tokko arganne tokko Hin isin dubbisna. affeerraa asumaan haa daawwannu. Maaliifuu mee irra kaa'e ganda gamaa kana irra kaa'e. Mee akkana Inxooxxoo guyyaan maal fakkaatti akkasii waliin deemtanii daawwachuun dirqama. Keekaan lafuu. Eh, eh. Yes. Akka bakka ka'umsa keenyaallee akka hin daganne Ayyee. Fuulduraan ka'umsa keenya duraanillee dagachuu akka hin qabne. Asuma keessa jira. Akkasumatti bakkuma qaroome kana keessatti. Bakkuma tana keessa ilaal manni keenyaas. Manni keenyaas. Mana keenya duriiti. Manni keenya inni duriitis ni jira. Maali inni mana maal jennaan? Nuuf daawwadhaa. Keessaafuu maali ilaal manichi gubbaarra jiru san mana deeyiloo jenniini bargaa karaa Harargee kanatti. Ilaal manni san mana deeyiloo maarree maazee wanna maali roga firee rogmaallee mana citaa kun hundinuu manni keenya gandirraa kaanes. Kanuma. Inxooxxoo laal manneen kanarraayi manneen reefu agartan san taatee inshaallah. Taatee kanaaf waa hedduu jira, waa hedduu agartuu, ganaa waa hedduu daawwattuu. Maasha Allah, like share godhaa maali. Share godhaa namni akka seenu. Haa deemu si biraa kutu maal yaa akhi. Kedai maal teessa laata nama kuma meeqa jira? Nama Nama 50,000 takkaa jira kan maasha Allah. 50,000. Nama hedduu maasha Allah. Walii. Kanaaf gaa guyyaa irraa. Nama 50 maali jaa garuu kan beekne wanni irraa nu mul'isu jiru 50 nutti agarsiisaa jira. Irra guddaan warra rifeensi banaati rifeensa kana ni cuftan inshaallah. Egaa jechuun gaa bakki kun Da'awaadhaan. nama hedduu. Bakki tun bakka da'awaati ni goota da'awaas gootanii. Salaamu alaikum. Nagaa. Fayyaa alhamdulillah. Dhuftanii da'awaa gootan maaliif da'awaa jechuun tun bar namni tokko tokko akka itti beeku ni beektaa masgida qofa dhaqanii lallabu. Garuma irratti ol ka'uu kitaaba qabatanii. Miidiyaa irratti kitaaba irraa ol ba'uu dubbachuu se'a. Jira, hojiidhaan Da'awaa jira. jechuun Hojiidhaan jira, gochaan jira, qabeenyaan jira. Adeemsi kan kee hundi cala suluukni kan kee taa'umsi kee dhaabbiin kee gaafa da'awaa itti ta'u jira. Kanaaf gaa nuti illee bakka kanaa yoo heddummaanee dhufnee numatu irra injifataa waa hedduu agartaa bakkuma kanaa tafakkuratu jirta si galee. Sa. Bakkuma namni itti ilaalee deemu osoo hin taane bakka tafakkuraa Rabbiin maaf kana uume, maaf akkan ta'u uume, akkan keessa gad lallaaluu fi tokkummaa Rabbi irratti wa kullu shay'in lahu aaya tadullu ala annahu annahu waahid jedhan. Rabbiin Annahu tokko ilaah. Eeywa. Rabbiin tokko ta'uu irratti gaa kan isin nu akeektu wanni hundinuu. Qoy suy. Jaarsa qulqullicha. How are you? Hello. Oh, they are no be. Eh? That's what. Faranjichi dulloomee jira hedduu. Haa ariyoonni Rabbi si ariyoon. Akkasi. Bakki tun da'awaa jechuun ammoo akkitti namni tokko tokko da'awaa beeku. Masgiida bira dhaqaniitu achi kadhachuu. Nama Islaamaa qofti irratti nama Islaamaa qofa irratti da'awaa godhuun da'awaa jedhamamu yaadachiisa. Fadakkiridha moo? Fadakkirii jedhama bara. Daawaa jechuun warroota Islaamummaa irraa ala jiran waamudha. Akkas jechuun anillee isinirraa waan guddaa tokkon baradhaa jira jechuudha. Kana jechuun daawaan afaaniin maletti akkasumatti callisanii daawaa warri nama waaman jiru jechuudha. Sochii yookaan sochii arraba isaaniitiin alatti hojiin isaan geggeessan daawaa baay'ee yookaan waamicha gara diinii kanatti yookaan amala gaarii waan babbareedhaan deemuun waamicha namaaf ta'aa jechuun isinirraa hubachaa jira. Akka kana moo? Akkasi. Daawaa jechuun Osoo ana ta'eeti jechuudha. Ana amma masjida dhaqee dhaqee daawaa dhaggeeffadha mee har'a qalbii koo kanan jijjiirradha iimaanan xiqqoo dabaladha jedheetan gara masjidaatti deema. Yoon sana osoo hin dhagahin galee ani hin jijjiiramne jechuudha. Garuu nama laalee jijjiiramuu nan danda'a kan jedhu jira jechuudha. Akkasii. Akkasi bakkuma reefu Inxooxxuma san keessa gaa gaarri kunis maal fakkaatu yoo asiin gallaalte maasha Allah. Mee dhiiroo uumaa Rabbiin yoom wanni kun hundinuu dalagamee agarta lafti kun hundinuu gaafa duraa amman tana. وكذلك الناس مختلطين هنا. Haay bilaashittis daawwachiisa laal bilaash akkam maal jiru jira. Ni Maal ni kafalta maal bilaash ni jira. Hedduudha. Awwa ishee jaabira ati faana kafaltaa kam? Namni nama dilaa jira. Haay bilaashin nama daawwachi nuti bara obboleessa maali egaa bilaashii miti. Eh? Yoo ni daawwattan. أتكلم معكم. How are you? تفهمون العربية؟ You don't know Arabic? Where from where? Arabi? From where you come? From where you come? Ethiopia. Ethiopia. Where? From where? Gambella? Okay. በጋምቤላ ቋንቋ yes. ተከለም። ይሄ ቦታ ምን እንደሚመስል እንጦጦ እንዴት ነው አየሩ ጋምቤላ? In the unity of Ethiopian people የሆነ የአንድነት የኢትዮጵያን ብሔር ብሔረሰብ አንድነት ላይ መልእክት ካላችሁ በእናንተ ቋንቋ። ተናገር ተናገር፣ አትፍራ። በቋንቋ በአንተ ቋንቋ ተናገር። አዎ እዚህ እንጦጦ እንዴት ነው ያየው? አይ ቆይ በ unity ላይ። Unity gwede gwalong. Nok me long chine bin wala. Kami wi ne ru karan gambel. Nama gwalong ni siang ran bin dilo ran da ta. የአሁኑ መንግስት እንዴት ታየዋለህ? Kuma sala re gwa. Dial go kan. Everything is fine. Okay. እንዴት ነው ማለት በጋምቤላ ቋንቋ? ጓ ምንድን ነው? አዎ። ማለ ማለ ሰላም ነው ማለት። ሰላም ነው ማለት። አመሰግናቸዋለሁ። አብሽር፣ በርቱ በርቱ በርቱ። ኢትዮጵያ አንድነት ከድሮ ይበልጥ አሁን ነው መጠበቅ ያለብን። አየ ሰላም አለይኩም ወረህመቱላህ maaltu jira ammas kan biraa? ኢትዮጵያ አዎ ኢትዮጵያ ህብረ ብሔራዊ በቋንቋ ሳይሆን በቃል ሳይሆን በተግባር ማሳየት አለባቸው እ? Egaa.